Yesuus gaafa jennu, qoy, qoy, qoy. Yesuus jennee gaafa waamnu nama moo Waaqa waamaa jirra? Yesuus gaafa jennu. Iyesuusiif ikkoo baqa mirgi waaqummaa isaaf kennameera. Eenyu harkaa mirgi waaqummaa isaaf kennameera waa. Sana sin gaafanne bar, Naardos, Naardos, sana sin gaafanne bar, please. Yesuus gaafa jennu Waaqa moo nama jechaa jirran jedhe. Iyesuus Kiristoosii. Iyesuus jennee gaafa waamnu, Iyesuus jennee gaafa waamnu, maqaan Iyesuus jedhamu kun maqaa namaaf kenname moo nama maqaa Waaqaaf kennamedha? Gooftummaa kan qabudha. Maqaan Iyesuus. No, Gooftummaa Naardos qaba koo sana waan sin gaafanne hundumaa. kaa. Naardos koo, homaa miti, homaa miti, abshir. Suutuma walii galaa deemna, wal barsiisaa deemna. Atillee waa na barsiifta, anillee waa si barsiisaa, waa walirraa hubachaa deemna. Karaa dhugaa, karaa sirrii, karaa jireenyaa, karaa jannataa walitti agarsiisaatiin deemna jechuudha. So, Iyesuus jennee gaafa waamnu, fakkeenyaaf ana Ahmad jettee gaafa waamtu, maqaan Ahmad jedhamu kun maqaa namaaf kennamedha. An nama waan ta'eef maqaa seexanaaf kenname miti. Maqaa Waaqaaf kennameedhaa miti. Maqaa lafaa fi samiif kennameedhaa miti. Maqaa namaaf kennameedha. Ani nama waan hin ta'eef jechuudha. Akkuma kana Iyesuus Kiristoos gaafa jennu maqaan ittiin waamama kanaadha maqaa maaliiti? Maqaa namaaf kennameedha moo maqaa Waaqaaf kennamedha? Iyesuus jennee gaafa waamnu. Iyesuus Kiristoos kan jedhee waamamu Iyesuusiin alatti eenyutu jira biyya lafaarra kan moggaafameef eenyudha sitti natti himeet immoo. Iyesuusiin alatti Naardos. fayyisaa biyya lafaa kan ta'e eenyudha eenyudhaaf jedhama. Naardos, Kan biraa amma gaafa maqaa kee si gaafadhu, Naardos koo, maqaan kee eenyunni jedhee gaafa si gaafadhu, maqaan abbaa kootii akkas jettee natti hin gaafatin. Ciree nyaatteertaa yookaan laaqana nyaatteertaa yoo sin jedhe, ani Finfinneen jira naan hin jedhin. Please. Gaafiin si gaafadhe, to the point, gaafii sanarra dhaabbadhuuti naa deebisi. Maqaan Iyesuus jedhamu kun maqaa Waaqaati moo maqaa namaati? Maqaa Waaqaati. Maqaa, dhaggeeffadhaa hundi keessan. Iyesuus maqaa Waaqaati. Dhaggeeffadhaa. Okay. Iyesuus maqaa Waaqaati. Iyesuus maqaa Waaqaa argatee Iyesuus Waaqaa jechuudha. Waaqni kun halkan guutuu tabbatti ba'ee kadhate moo hin kadhanne? Kadhate, nama ta'e wanna isiniif koo isiniif hin galuma akkamitti isinitti himu No. ani dhugaa Waaqa Iyesuus, Waaqni Iyesuus jedhamu kun halkan guutuu tabbatti ba'eeti Waaqayyoon kadhate moo hin kadhanne? Maaliif akka inni kadhate beektaa? Nama ta'ee wanna nuuf jedhee gadi bu'ee hin dadhabaa Naardos. inni ari'atamarra wanna jiruuf Waaqayyo abbaa Naardos, kadhate. Naardos. Naardos koo. Qoy, qoy, Naardos. Iyesuus kan jedhu maqaa Waaqaatiin naan jette, kanaafuu Waaqa jechuudha. Iyesuus Waaqa. Okay. Waaqni Iyesuus jedhamu kun tabbatti bahee Waaqayyoon kadhate moo hin kadhanne? Please naa deebisi. Kadhateera. Kadhateera. Waaqayyo abbaa kadhate miti? Okay. Waaqni Iyesuus jedhamu Waaqa abbaa kadhate. Waaqni kadhatee fi Waaqni kadhatame Waaqa meeqa? Mini? Okay, rakkoon qabu, si irra si deebi'a. Waaqa isa halkan guutuu tabbatti bahee Waaqayyo abbaa kadhataa buledha moo abbaa isaa kadhatamee waaqessitaati? Anis Waaqayyo abbaa Hafuura Qulqulluu Yesuus Kiristoos tana mana Sin gaafanne, sin gaafanne. Waaqa isa tabbatti bahee, qoy, qoy. Waaqa Iyesuus Kiristoos jedhamu isa tabbatti bahee Waaqayyo abbaa kadhachaa bulee waaqessita moo abbaa isa kadhatame waaqessita? Moo lachuu? Lamaan isaaniiyyuu. Lamaan isaanii waaqessita. Lamaan isaanii waaqessita. Dhaggeeffadhaa. Naardos Waaqa lama waaqessiti. Isa kadhate illee isa kadhatame illee hin waaqessiti. Lama. Naa qabadhaa. Amma ragaan si bana. Waa'ee ragaatu hin taane, amma Iyesuus Kiristoos karaa jireenya gara jireenyaatti geessu wanna ta'eef iyyuu jechuudha. Mi Iyesuusin alatti eenyu gara abbaa Qoy, dhaquu hin takka, danda'udha takka, Macaafni Qulqulluun. Takka, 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 naa obsi. Takka naa obsi. Eeshi. Isaayaas raajichaa. Eeshi. Eeshi. Takka, takka qoy. Daqiiqaa takka, daqiiqaa 5 qoy, takka. Eeshi. Eeshi, qoy takka. Gaara nyaatte, wallaahi dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf. Bataamitti gara nama nyaatte. Waan garaan na nyaatu hin jiru. Eshi, 43 lakkoofsa, eshi. Eshi. 42 takka, 42 takka. Achi takka qabi. 43 lakkoofsa 10. Eshi. Isaayaas 43 lakkoofsa 10. Waaqayyo, "Yaa saba nana, isin dhuga baatuu kooti, garbichi ani fo'adhes isinuma, isin akka beektaniif akka amantanitti, isa kana kan godhe ana Waaqayyo akka ta'e akka hubattanitti, ana dura Waaqayyo kan biraa hin turre, ana booddees Waaqayyo kan biraa hin jiru" jedha. Ana, ana jedhee kan dubbataa jiru kun eenyunni? Ana, ana namni jedhu qaama tokko moo qaama lama ibsa? Sitti mee isaan qaama tokko siin jedheera, wal keessa jiru, qaama tokko Waaqayyoodha kan dubbachaa jiru, si galee. Okay, 46 sidee ammas qoy. Kanas si ibsa sijjammara. 46 sagaliin kun xiqqoo si ibsitee yaada. Kun sin ibsine, eshi. Eshi. Mee ishee kan si dubbisa. Wanta dur ture yaadadhaa. Ani Waaqayyoodha. Ana malee Waaqayyo kan biraa hin jiru. Kan akka kootiis hin jiru jedha. Kana kan dubbachaa jiru Waaqayyo isa kami? Wanta dur ture yaadadhaa. Ani Waaqayyoodha. Ana malee Waaqayyo kan biraa hin jiru. Kan akka kootiis yaadadhaa jedha. Kun gaaffii maalii barbaachisa ree? Kunoo si deebisaa roo. Ana jedhee kan dubbachaa jiru Waaqa tokko miti? Bakka Waaqa tokkodha. Ani ko sitti meeqa sitti moo wal keessa jiru. Okay, naa galee bar, naa galee. Ana malee Waaqayyoo kan biraan jiru, kan akka kootii hin jiru kan jedhee dubbate, isa halkan guutuu tabbatti ba'ee kadhataa ture moo isa kadhatamaa ture? Waaqayyotu dubbate, Waaqayyotu dubbate, bakka Waaqayyo. Waaqayyoon sun sin jedhee bar. Waaqayyoon sun laal, ana malee kan akka kootii hin jiru jedhee kan dubbate. Kan akka kootii hin jiru kan jedhu sun abbaadha moo isa kadhataa bule halkan guutuu? Nan dhufa haasaa. Lakki, hin deemin. Hin deemin, adaraa Waaqa. Adaraa Waaqaa hin deemin. Nan dhufa, dhugaa Rabbi nan dhufa. Adaraa Waaqa jiraata. Adaraa biyyaa gadiis yaa ah miskiina Rabbi. Gara na nyaatte Rabbi Ayii, አስቸጋሪ ነው፣ አስቸጋሪ ነው። Ni muddite. አስቸጋሪ ነው። Ayyaan itti fufa. Waaqayyo si haa eebbisu.